Bismillahirrahmanirrahiim. Mee jiruu teetiin dhaliilaali. Fayyaa guutuu qabda. Alaamanni kee guutuudha. Waan nyaattu dhabdee beelaan hin dararamtu. Hanga humni itti qabduun waan feete filattee nyaatta. Qulqullina qaamaa fi naannoo keetiin eeggatta. Lafas qottee midhaan facaafattee yoo roobni roobee midhaan siif biqile ni gammadda. Midhaan kanas haamtee gurgurattee waan feetu ittiin godhatta. Tola Rabbiin guddaan sitti oole kana hunda quban qabdu. Qulqullina qaamaa fi naannoo keetii waan eeggattuuf sababuma kana dhukkubsachuu dhabdee fayyaa guutuun jiraatta of seeta. Humna qabdutti fayyadamtee waan oomishtee nyaattuuf ifaa jeetee qofaan jiruu qananii jiraachuu jirta of seeta. Yeroo ati haala kana keessa seentee tola Rabbii keetii irraanfattu Rabbiin guddaan dhukkuba xiqqoo sitti darba. Yeroo kana muddamtee gara mana hakimaa fiida. Guyyaa takka yookiin lama yoo mana hakimaa bulte yeroo kana qananii Rabbiin guddaan yeroo dheertuuf sitti oole yaadatta. Gaafa fayyitee kaatu gama ooyiruu deemtee lafa qottee midhaan facaafattee biraa galta. Yeroo kana Rabbiin rooba sirraa ol qabee midhaan kee sirraa balleessa. Amma dubbiin xiqqoo sitti jajjabaachuu eegalti. Yeroo beeltii dhuftetti akka durii filattee nyaachuu miti. Waanuma soorattu argachuun yaaddoo guddaa sitti ta'uu eegala. Haala kana keessatti eenyummaa kee kan dhugaa sirriitti hubatta. Kan fayyaa guutuu naaf kennee rizqii natti bal'isee gammachuun na jiraachisaa jiru Rabbii kiyya. Ani sababaa guutuutti jira malee maddi rizqii tiyyaa harka Rabbii jirti. Fayyaan tiyya harka isaa jirti jettee dhugaa jirtu ofitti himta. Yeroo kana gabricha Rabbii kan dhugaa taatee isaaf galata galchuu eegalta. Iftuulummaa dhiistee Rabbii keetiif uf gad qabdee jiraatta. Yeroo kana Rabbiin akka gaafa durii sanitti jiruu sitti bal'isa. Oomisha keesiif tolchee fayyaa guutuu siif kennee gammachuun si jiraachisa. Yeroo muraasa booda ammas yoo ati irraanfatte rakkoo sitti deebisee gaafa atiif yaadatte bal'otti si deebisa. Hojiin Rabbii kanaa ajaa'ibuma. Jiruun addunyaa tanaa haala kanaan mi'ooyti. Dhukkubni jiraatu malee sadarkaa fayyaa hin beekan. Gabrummaan jiraattu malee sadarkaa bilisummaa hin beekan. Beelli jiraatu malee qananii quufaa hin argan. Gaddi jiraatu malee sadarkaa gammachuutis hin beekan. Rabbiin guddaan haala kanaan jiru addunyaa tanaa wal madaalchisee uume. Qalbiin xiinxalanii ilaalan malee dhugaa tana hubatan. Hoggayyuu warra tola Rabbii guddaa beekee dhugaan isatti amanii isaaf galata galchaa jiraatu nu haa godhu. Fi amaanillaa.